Akkana waraabne manni kuusa qabaan kun. No, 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 no. Baby, calm down. Ni moditara qoy. Jannatan seeroo damaal baay'isa as keessa ijoollee as jala afaan banan kana maa mute goon. Baby, calm down banii jedhamte. Baby, calm down. Laa ilaaha illa baby qiyyarratti hin goone yuutuubii qiyya baby calm down. Uh-uh. Bas. Maal jaa maqaan isaa? Baby, calm down. Maqummaan moo? Naadi as jala hin jirtu. Baby calm down. Okay. Ati yoo qabaatte naatti bani achi. Ani maal jedhee sarchi godha? Mee ati ilaali karaa dhugaa maqaa isbiliingi isaa Ta'u. barreessaa hin beeku. Kun hin ta'u jedhi. Baqa gurraachuma hodhaan jettuun ati maal goota kana? Eh. Ababaa 13 eessaa finna amma guys? Guys, ababaa 13. Ababaa 13 guys. Ababaa sadi sadi. Lama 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 lama. Osoo ababaan 13 kun guutuu baasee jira dhugaa sadii bukan jedhee haala. Miskiina waaqni kun nu dadhabne komentii jalatti gubatee na arrabsa haftaami haftaami kun ababaa 13 guutuu gaafate kun. Xiqqoo achi siqi kaameera irraa daabboo mana jira. Kun wanni akkanaa hin ta'u jamiila. Aadaa yoo aadaa. Achi namoonni barreessee Sa'aadaa malkii kana sa'aadaa hotti jedhin asirra borodee seenaa jira. Namitti ol hin utaalin. Namaa utaal. Amma guddaas jedhama utaaluudhaan yaa rabbi jedhi. Waa inni artistii kenna maqaan nu badde subhaanallah. በጣም አዝኛለሁ። Akka chaayinaawii Oromoo jaalatu tokkotti በጣም ነው ያዘንኩት። ወላሂ aartiin Oromoo kufaatii keessa jira. Adde Meesi taphachaan sii bula eeggadhu ammas. kot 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 Ni yaaree kotu hingaa kot Nasra Maaliif? muuziqaa cufiina dhaga'i jinni itti ka'e intala duraanuu daannasuuf karaa dhabde an daannasi jedheen yaa rabbii kiyya. Hindi ati duraanuu si'ii daannasuuf mala dhabe an daannasi siin jedhe. Maal jechuun? Oh Laa my God. akka akka lammii chaayinaa Oromoo jaalatu tokkotti aartiin keessan kufaatii irra jiru kanaaf baay'ee azzane baay'ee azzaneera. Hayamee. Ati bari jaalladhe mana keessa daansiin akkanaa eessa jira qoy. Wallah kuni daansii. Ispoortii malee kuni daansii miti. Yaa isaan godha. Uummata rukutamaa isin namoota suuf as tatteessanii mi? Haa? Isaan asirri dannabtuuf ta'an kaa. Artistiidha waliin artistii nama dhuftuudha. Daansii sirraa baratuuf. Ansi abbaa abdii irraan bare kana kana malee hin beeknu nuti. Afrikaa inni taphatu agartee? Oromoo beeku. Waalaikum salaam. Keeniyaa yoom deemtu? Deem deem asii saakarraa deem asii maarree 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 jalan koo hajuu deem. Wallaahi ajaa'iba. Haymii ati osoo teessi jeneraal asii akkana namoosisu jira rabbii ja'i. Wallaahi numaan kasaareen. Adabbii itti aanoom. Haaya. Qaamaree Simoon. Haaya. Himi. Maal adabuun koomentii godha. Way waan dhumattee kaarra. Wayne nagalchi mee dhagee nama. Sanamni garee kama miidiyaarra deddeeme doosoo wanta akkam beeyin. Bulookii godhee jira nama koflu jirullee bulook godhaani. Mi'a bulook godhe dulloota kanaa fi warra shakaree kan. Maal isin yaadama? Adabbii tokkoffaa. Haaya. Abbaa abdiitti bilbiltee bootta. Abbaan abdii rafu jira abiibii kiyya yeroo silkii badda walee ribaa kaasuun hin qabu. Hayyee dhiiruma fedhe haa ta'u dhiira walitti dhiyaatanii itti bilbilisa wannoo godhi maali godhi maali jettanii. Piraanki booy. No no no. Ani jaalala keetiin du'aaraa amma dhufaa eessa jirta itti dabalii booy adabbii tokkoffaa.